شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاه دينوبنا والله نتي برسدرنا شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاه دينوبنا والله نتي برسدرنا يا شهر رمضان جاء جاللا وللنوك بديدي فاللا قمدينا موخا أليف أولا جاءهن دراس ما تجالا جاءهن دراس ما تجالا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota daawwattoota hordoftoota TV Islaamaa kan taatan kan dhiyoo fi fagoo jirtan hundi keessanuu, arrallee egaa sagantaa teessuma gartee Ramadaanaa jalatti gaaddiseeffachuudhaan sagantaa teenya tan hurnaffaadha. Yoo Rabbiin fedhe arraan tana zakaatul fixr waan isiin taate yoo Rabbi fedhe waliin laalla jechuudha. So zakaatul fixriin tunii isiin Rasuularraa sallallahu alaihi wasallam haala akkamiin sabatte waan jedhu, maaltu godhamuu qaba waan jedhu, isiin tun maallaqaatu kan nama moo qabeenyaatu kan namaa waan jedhu yoo Rabbi fedhe waliin laalla jechuudha. Duraan dursee zakaatul fixriin tuni waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala karaa nuu godhe. Waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala شرع الله تعالى لنا في ختام الشهر عبادة جليلة هي زكاة الفطر. فضائلها كثيرة، فهي صدقة من صدقات الواجبات تدخل في عموم أدلة فضل الصدقة والإنفاق في سبيل الله. Isiin tun waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala shari'aa isaa keessatti Rabbi karaa nuu godhe irraa hiduba. Yoom fi khitaami shahri cibaadatiin jaliila. Baatii gartee ji'a cibaadaa gurguddoon keessatti gaggeeffamtu baatii Ramadaanaa dhuma irratti ta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala karaa nuu godhe. Hiya zakaatul fixr, isiin tun zakaa gartee furiinsaa jechuudhaan yaamamti. Sadaqaa furiinsa soomanaa ja'amtee yeroo soomana gartee namni furanii furaadhaan baatii tana gartee Ramadaana yeroo fixatan isiin tun sadaqaa furiinsaa ja'amtee yaamamtee jechuudha. Zakaa jechuun sadaqaadha. Walii hagallu. Fixrii jechuun furiinsa. So baatii gartee Ramadaanaa dhuma isii san irratti sadaqaa furiinsa soomanaa jaamuudhaan yaamamti jechuudha. Gabaabumatti afaan Oromootti isiin tun sadaqaa furiinsa soomanaatii jaamti. Irraan deebi'a. Zakaatul fixrii maal jechuudha? Sadaqaa furiinsa soomanaati. Yeroonii fi gartee soomana furan baatii Ramadaanaa yeroo fixatan jechuudha. Yeroo baatii Ramadaanaa fixatan tan gartee furiinsa Ramadaana irratti dhuminsa mahayyii Ramadaanaa halkan booruu iidarraa jalqabee haga gartee aduun baatee aduun seentutti jechuu Rabbiin fedhe subhaanahu wa ta'ala. Kana gaa waliin laalla. Wa shahru Ramadaan isiin tun sadaqaa waajiba taaterraa jechuudha gartee imaamni keenya gartee Sheekh Waliid Almaniisiin nuuf gabaase. فهي صدقة من صدقات الواجبات واجبة، صدقاء قرتي درقمنا تاتي الرأي، تدخل في عموم أدلة قرتي ولما قال قرتي رقوان درجة صدقاء ندبة جلت سينتي والإنفاق في سبيل الله خرار برتي نما قرقارو جلا وان درجة إسين خرار برتي نما قرقارو في نما نياتيسو في أباسون قبدو ولما قالت رقوان حديثة في قرآن الرقم سنجل سينتي جان. وشهر رمضان هو شهر الجود والكرم. باتين جي رمضانة باتي قرتي أرجماتي في باتي خناتي باتي قرا ولي لافوتي باتي ولي رحمة قروتي باتي خيستي قرتي أرجمان أكان هدمات. ومن مظاهر الجود والكرم في هذا الشهر زكاة الفطر، وهي فرض على كل مسلم يجد ما يفضل عن النفقة اللازمة له ولمن يعوله يوم العيد وليلته. دوبا مال جئ إمام وليد المنيسين باتي رمضانات باتي أرجمات يجو إفي باتي غرتي خنات يجو إيغبين واني غرتي ظاهري أرجم مرة أرجمو توكو خيستو باتي تنا خيستي أرجم مرة خولت هنا أكا غرتي زكاة غرتي فطري خنا بافتو راجي إسنتن وهي فرض درك أمنا إسنتن درك أما واجبة على كل مسلم شوف نمتش ربي الأفبوت مرتي يجد تك إسي تكا إس ربي الأفبوت مرتي مسلم جتشو نما ربي الأفبوت من نما مسلم يجو ما يفضل وان إساف جه الرهفو نمني قرتي همبا وان نياتي لغرة وان إسا قبو عن نفقة اللازمة وان قرتي درك أمنا نياتي لغرة أبو أجت وان درك أما فنمني اتهاجم أجت ترفي وكباتي إسارتي درك أما جا ولمن يعوله يوم العيد ونما قرتي إني إرتي قرتي نفقون نياتيسون أوباسون إرتي درك أما وان إسان نياتيسي أوباسو يوك أباتي إساني في لبوساتف وان سني قدتي هفي نما هنك أمني فخنون إسارتي درك أمايا. وقد قال الله تعالى ربي نلته نجي قد أفلح من تزكى قد لقمتي أفلح ملكاويجرا من تزكى نمني زكاة بافتيا يعني نمني لبو ساقل قل ليس شركي في دليل راجتو نسلتاتي أصبرت شيني خنيا شيخ وليد المنيسين من كبار القراء العالم قرتي ومقري شيني قدان مذهب أفرانين ربي سبحانه وتعالى إسلافسه قرآن صفات قرآني حالة تبوئهن ربي سلافسه عشر الصغرى عشر الكبرى سبع قراءات تربانيس هنداه خربين سبحانه قمتي سلافسه مال جايرو فسرو قد أفلح من تزكى لقمتي نمني قرتي زكاة نباسي حق قرتي مسكيني أبوتنا خني والله ملكاوي جرجي فسري قرتي آية خنا آية ربي سبحانه وتعالى. وذكر اسم ربه فصلى نمني قرتي تزكى جي قرتي أي زكاة الفطر نمني زكاة بافتيتشو. وذكر اسم ربه فصلى نمني قرتي مكا ربي خاسي مكا ربي قدسي تكبير ربي الله أكبر الله أكبر ويا إيدا خنبانا فصلى صلاة عيدا لي صلاة جي. وذكر اسم ربي أي كبر تكبيرات العيد نمني ربي فارسي نمني ربي سا فرفنا ربي قدسي هد ميسي قدنا ربي الله أكبر يجوران ويا عيدا خيستي الله أكبر الله أكبر جي. فصلى نمني صلاة عيدات صلاتي وملكاوي جئ ربي سبحانه وتعالى نجي جرتهن. وزكاة الفطر شعيرة ظاهرة من شعيرة ظاهرة من شعائر الإسلام. وقد فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة فطرتني اسم ملتو غرتي ملتون إسلام مراتات الراهي ملتو غرتي صدا ربي مركنيسيتو تات الراهية. وقد فرض الله رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمان الله إسيتنا درك أما قول إجرا زكاة الفطر تنا طعمة للمساكين إسنتن نياتا غرتي مسكينات جتشوران وطهرة للصيام أكسمت إسنتن غرتي والنبي الرسول صلى الله عليه وسلم نورتي واجب قريف إسنتن نياتا مسكينات أكسمت غرتي إسنتن قل قل ليستو نما صومنان باتي رمضان أغوتو دبرسيتيا نمتيتش صومنا الرجروخنا قل قل ليستيا من اللغو جتشافي gocha kijibaatirraaya gocha kufaa gocha dharaa gocha gartee soomana keessa takka gocha takka jecha osoo ati if hin beekne if irraanfattee waan gartee soomana kee kana keessatti hir'ina sitti fidu soomana sirraan cabsine hir'ina sitti fidu jechoota gartee kufiinsaa jennaan allagwi jechuun warrafathi akkasumatti waan qunnamtii saalaatti gartee si kakaasu waan fedhii atii fi haadha manaa keetii abbaa manaatii fi haadha manaa jidduutti argamsiisu haasawarra takka gochaan takka jechaan waan fedhitti isin kakaasu kan soomana keessan osoo hin cabsine xiqqasho soomana hir'isu gartee darajaa sadarkaa soomana kee ajrii ati itti argattu san sirra hir'isu kana gartee irraa hisi qulqulleessitiya zakaatul fixriin. كان حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومقدارها الذي حدده النبي صلى الله عليه وسلم هو صاع من تمر جي رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو زبيب أو قمح أو شعير أو أقط. وذهب جمهور العلماء إلى أن يلحق أنه يلحق بهذه الأصناف كل طعام يكال ويدخر كالأرز والذرة والدقيق والعدس والفول واللوبيا. نعم، ونقرقا ونمجتي. نعم، دوبقى حديث رسول الله عليه الصلاة والسلام دليل فتودان علماء إسلام مالجان حديث هن رسول صلى الله عليه وسلم، حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال، ابن عمر في المسات أبا في المان اللي أوديسن حديث خنا، فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجامان الله درك أما قد نيجرا زكاة الفطر بافتشو خنتشو زكاة الفطر تنيتشو صدقة فطر تنا ساعة جتشون سجودة تكويا سجودة تكويا ما جتشو مدي لخون مدي تنا لال مال جانين خنو مدي أفرجوتو تنقرتي حركة قرتي نما تكو شنتش حركة نما شنتش خنا لمانو ولتكنا غوتي خوني مدي تكا أمس مدي لما أمس مدي سدي أمس مدي أفر خناتو مال جامع جنة سجودة تكو سجودة تكو يجون حركة شنتش لمان خيا خنا سفري حركة شنتش لمان خيا خنا هو أفر تكا لما سدي أفر خون سجودة تكا جام حركة شنتش خيا خنا هو تكا هو لما هو سدي هو أفر نمني قرتي تمررا قمديرا دقيقرا فولرا آنن غوغرا زبيبرا روزرا مدي أفر جنان سجودة توكو مدين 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 أفر سجودة توكو سجودة توكو يجون حركة شني چلمان قيا خانا هو أفر جتشو هو أفر سفرته أكستي خاني تاجتشو. بارك الله فيكم. كنافو إسنتوني أكستي لكاومتي. كيلو سدي جتشو وزن صاع لا يزيد عن 3، يعني كيلو تيوفوني كيلو سدي رهن چالتو جان علمان لا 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 يزيد عن 3 كيلو جرامات كيلو جراما سديه أولي متي سنتون صاع سجودني تكو كيلو جراما سديه هنچالتو. نعم قرومو حركة يوسف فري هو أفور تاتي كيلو جراما مو سدي تاتي يجو. نعم بارك الله فيكم. يتسع ل4 غرفات لكل غرفة ملء كفيء الرجل المعتدل. وزن الصاع لا يزيد عن 3 كيلو جرامات ومقدارها من البر كيلو و40 جرامات من البر الجيد من البر الجيد، يعني كيلوغراما يو قمدير راتاتي أفر اللي جتشو تجرا خانقا إن شاء الله إسنتوني درك أمانا ومسلمة هون درتيجو إنيو فرتي درك أما باسوني بريك بودا تكابوك أنا بدل دبنا ترتكاري. شهر رمضان يا شهر رمضان شهر رمضان يا شهر رمضان شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاهم ذنوبنا والله نتي برسدرنا شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاهم ذنوبنا والله نتي برسدرنا. يا شهر رمضان جاء جاللا وللنو كبديدي فاللا قمدينا موخا أليف أولا جاءهن دراس ما تجالا جاءهن دراس ما تجالا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نجا وليد ديبنيجا ميجا حديث بريدة أبي سعيد الخدري رضي الله عنه رأودي فمي وإيه زكاة الفطر راخدو بچو جروية جورا مال جئ سعيد الخدري رضي الله عنه رب رجالته كنا جي نوتيني تريجي نعطيها إسيتنا خنخني نوتريجا زكاة الفطر تنا يجو خنبافا نوتريجا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم زمن قرتي نبي محمد خيستي من طعام نياتر إسيتنا بافا تريجي أو صاع من طعام سجودة كويتشون كيلو سديتك أفر خجني سنجتشورا من طعام نياتر باسو تري أو صاع من شعير سجودة كو أماس قمدير رابافتشو تري من قربورا إفهم من شعير جتشون قربورا رابافتشو تري أو صاعا من أقط تكامو أكسمتي أماس aannan goggogarraa baafachuu turre jee aw saa'a min zabiibin akkasumatti suguuta tokko ammaas zabiiba irraa baafachuu turre nyaatarraas ni baasna jee yoo barbaanne garbuurraas ni baasna jee akkasumatti aannan goggogarraas ni baasna jee akkasumatti zabiiba irraas ni baasna jee. فلما جاء معاوية وجاءت سمراء قال أرى مد على أرى يعني أرى أو أرى مد من هذه يعدل مدين. قال أبو سعيد أما أنا فلا أزال أخرجه كما كنت أخرجه على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني أوسمون تيغرتي أكنتي بافتشا تري زمن معاوية وفي خيستي وجاءت السمراء جيغرتي وجاءت السمراء جي ندفتي جيغرتي مالتو تروفي جي والرشام مدين ورشام تكا ورشام خيستي غرتيك أمدين تكا ندفته ساعة من شعيرين يعني أكسمتي ناوس قمدين مدين لما بيشام الرا نيكتويتي جچوساتي سوغوتا tokkotti qixxooyti ja timira irraa maaliif jennaan qamadiin takka ta zamana rasuulaatii fi ta warra shaam tun qamadiin isii furfurdoo gurguddoo waan taateef muddii lamatti qixxooyti jaan saniifuu yaani qamadii biyya warra shaamii ta qixxooytu argee je eenyutu ja سعيد الخدري جايتشو. فلما جاء معاوية وقوني في معاوية نفجي وجاءت السمراء ندفتي جرتي الرشام قال أرى مدة يعني نين أرجي جرتي مدين تكا من هذه مدين زمن رسول الله سنت والكتويتو مدي لمتي زمن جرتي معاوية خنتي مدي لمتاتي كأمدير رايتشو مالف كأمدين إساني فرفرد دوان تاتي فيتشو خنجي سعيد الخدريين خوني زمن معاوية معاوية وكزي جرتي معاوية أني مدي لمان باسا جرتي خناف كما مدي لما بيشامي إرى نيكتويتي مالتي كتويتي سجودة تكوتي كتويتي يجو مالف كما دين سنتوتو كما دي ججبتو ألفاتو وانتا تفيجو garuu kana jennaan Abi Saciid Alkhudriin ani immoo je ani zamana rasuula irraa waan hin godhaa turerraa hin deemuu an sanumaan baafadhaa jee gartee. أبي سعيد الخدري فلا أزال أخرجه أني الساعي تكا مدي تكا يعني سجودة تكا بافتر هن ديمو جي وان رسول صلى الله عليه وسلم زمنا إسا باسو ترر تكا اللي وان جيرون جرو خنافو حديث يكون صحيح حسنه يعني قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. خنافو مدي تكا فلنا يعني سجودة تكو مدي أفرخته يجرا. Baarakallahu fiikum. Akkasuma gaamma wanni laallu hadiisa kanarraa waan laalutu jira. Eenyurraa baasuu qabna zakaa kana? Maal jee Umar radiyallahu anhuma? Farada rasuula san zakaat alfixri saa'a min tamrin, suguda tokko gartee muddii 4 taate jechuudha baasuu irratti nu ajaje, min tamrin timirarraa, aw sa'an min shaciirin garburraa, calaa cabdin, ala alcabdi walxurri, gabrichaa fi bilisa irratti illee, nama gabricha ta'ee fi nama bilisa ta'e kas jala jiru irratti ati irraa baasuun dirqama. Wadhakari dhiira irratti illee dirqama. Wal untha dubartii irratti illee dirqama. Muddii 4 baasuun suguda tokko jechuudha. Wassagiiri nama xiqqa irratti ta'es, abbaan ilmoo isa irratti jechuudha. Wal kabiiri nama guddaa irratti ta'es, haadhaa fi abbaa kee ka gurguddatan yoo isaan kafaluu dadhaban ilma irratti dirqama, faamilii irratti jechuudha. Nama guddaa fi nama xiqqaa eenyu? Nama kuffaaraa ta'uu qaba? Minal muslimiina, nama muslimtoota irraa kan ta'an jechuudha. Wa amara biha an tu'addaa, isiin tun ammaas rasuulli ajaje gaggeeffamuu kannamuu, qabla khuruuji naasi, bahiinsa namaa duratti, ila salaati, salaata iidaa duratti, osoo gara dirree salaataa hin dhaqin dura zakaatal fixrii tana miskinaa kan. Maaliif? Guyyaa kana keessatti miskinni waan nyaatu dhabee olii fi gad iida dhiisee akka hin naannoyneef, rakkataan kun gartee akka gartee mana taa'ee rabbi isaa gabbaree iida sana iida itti fakkaattuuf, wareeree beelaan gartee ganda keessa akka hin deemneef, osoo iddii salaata hin salaatamin dirree udaa osoo hin dhaqin, eega aduun baate ganama kannuu dandeessa. Galgala isaasanis godhuu numa dandeessa. Guyyaa 2 dura warri ulamaa warri garii dur kannu tures ni jira. Guyyaa 2 dura amma fakkeenyaaf warra Ameerikaa jiru, fakkeenyaaf asitti namni zakaa namarraa fudhatu hin jiru. Maal goona? Biyyatti erginee osoo warri biyyaa iidan salaanne dura aboo miskiina kannaa jennee nyaachisaa jennaan jechuudha. Humaan qabu. Ulamaan warri akkasitti karaa sanitti illee deemaa jiran jira jechuudha. Isiin tuni ويجب على المسلم أن يخرج ساعة من نفسه، dura lubbuu teetirraa suguda tokko, muddii 4, shanacha kiyya kana muggu 4, takka, lama, sadi, takka kiiloo 3, takka kiiloo 4, qamadirraa taate, timirarraa taate, zabiibarraa taate, keessattuu wanni amma nyaatamu ruuzumaa fi waan akkanaati. Waan warri biyyaa nyaatu, nyaata namni jaalatu ka biyyaa beekamaa ta'e sanirraa baasuutu jaalatamaadha. Naam. Lubbuu teetirraa baasta. Akkasumatti nama lubbuun si jala jirtu dirqaminnaa kee qabdu masruufuun, nyaachisuun, dhiira taate, dhalaa taate, gabra taate, bilisa taate, guddaa taate, xiqqaa taate, nama hunda kanarrattuu baasuun dirqama, namni irratti dirqamaa jechuudha. Yoo nama si jala hin jiraanne ta'es lubbuu teetirraa baasuun dirqama osoo iida hin salaatiin dura jechuudha. وإذا كانت امرأة حاملا، yoo dubartiin takka garaa qabaatte hoo? فيستحب له، abbicha haadha manaa, abbaa manaa isii san irratti ni jaalatama, أن يزكي عن الحمل، dubartii garaa qabdu, ilmoo garaa jirtu san irraa baafatuun, الذي في بطنها، ilmoo garaa jirtu san irraa. Maaliif jennaan, لأن عثمان رضي الله عنه، عثمان بن الخطاب رضي الله، عثمان بن عفان رضي الله عنه، ربي irraa jaalatu، كان يزكي عن الحمل، dubartii garaa qabdu, ilmoo baadhattee jirtu, ilmoo garaa jirtu san irraa illee kannatuu ture. Akkasuma ammas وقت إخراج الزكاة قبل العيد بيوم أو يومين، akkasumatti ni murteesse, yeroo godhe iida dura guyyaa takka, takka guyyaa 2 kannatulleen ni baqqaa jechuudha. Usmaan karaanuu godheya. لحديث عن أبي هريرة عندما جاء الشيطان ليسرق منه من زكاة الفطر في 3 أيام. حديث gartee Abi Hurayra ni dhufe ka shayxaanni zakaatal fixrii isarraa hatu dhufe, iddii osoo hin taane guyyaa 2 moo guyyaa 3 dura shayxaanni zakaa takka irraa hatu dhufe jechuudha. Sababaa saniif maal si garsiisa hadiisni kun? Guyyaa takka, guyyaa 2 durallee zakaatal fixrii baafachuu dandeessa. وقت الفضيلة ينتهي بصلاة العيد، يعني waqtiin irra darajaa qabu, irra bareedaadha, yeroo salaata iidaa salaatamirra dhaabbatanii dhumaa jechuudha. ويبقى وقت الجواز، garuu immoo san booda namni kannachuu barbaade ni dandahaaya hadiisa rasuulaatiif صلى الله عليه وسلم. Maaliif jennaan, namni salaata booda kannatu, rasuuli صلى الله عليه وسلم isiin tun zakaatul fixrii hin jaamtu, sadaqaa jamtii jee. Haga aduun seentutti namni kannate zakaatul fixrii hin je'amtu, itiin tun sadaqooma gartee namni akkanumatti kannatu taatiyye. فإن أخرها عن الغروب أثم jee imaamu Waliid al-Manisi. Namni gartee osoo aduun hin seene guyyaa iidaa san, osoo hin galgaloyne, namni iida salaatee guyyaa oolee haga magribni dhiyaatutti hin kannin je ni dilaawaya. Liqiidha isarratti taatiyya. Kanaafuu isii tana kafalulleen waa hin jirtu, laakiin immoo numa dilaawa Rabbii dhiifama haa gaafatu jechuudha je. Walaa yajuuzu cinda jumhuuri lfuqaa ikhraajuhaa maalan illaa calaa sabiili tawkiili. Ammaas je, namni maallaqaan isii tana badala silaa nyaata kannu san maallaqa kannuun hin dandahamu je. Yoommoo nama gartee sirraa dirqama kana fudhatee nyaata ruuza, qamadii, mishingaa, shurbaa ta'e, waan timira biteetii miskiinaa nyaachisaa nama dirqama san sirraa fudhatu yoo ta'e, amma fakkeenyaaf namni Ameerikaa jiru nama sheekootii biyyatti bilbilee, "Aboo, maallaqaan isinitti ergaa, ruuzaa fi qamadii fi paastaa waan akkanaa bitaati miskiinaa kannaa" yoo je, ni danda'a jechuudha. Garuu ati maallaqa zakaatal fixrii maallaqa miskiinaa kennuu hin dandeessu. Nyaata isaan nyaatan bitteeti. Maaliif? Kun zakaatul maalii miti, kun zakaatul fixrii. Waan isaan guyyaa san itti furan, waan nyaata isaan qabaachuu qabaniif tokko sani. Lammafa, ati dilii Ramadaana keessa sirra argamte, tan jechaa fi tan gochaa, tan gartee fedhii adda addaa jaartii teetitti hawwuu osoo Ramadaana qabduu, haasawaan tahee gochaan tahee, fedhii adda addaa si keessatti argamte, ta bishaan sirraan buusiin, ta qunnamtii saalaan taasiin, ta akkasiitiif si qulqulleessti. Nama soomana qabu kana qulqulleessti. Kanaafuu eenyu irratti dirqama jenne? Abbicha irratti dirqama, jaartiif jalaa qabu, ilmoof jalaa qabu, gabricha tahee nama bilisa tahee, haadhaa fi abbaan isaa isaan lubbuu isaan irratti isaantu ofirraa baasa. Yoo isaan nama hin qabaanne ta'e, isa jala jiraatan ta'e, isaatu irraa baasa. Nama namtichi sun itti dirqama qabu masruufuun, nyaachisuun, obaasuun, hunda irraa baasuun nama san irratti dirqama jechuudha. Yoon baate salaata iidaa dura bahuutu irra kabajaa guddaadha, irra zakaatul fixrii jedhama. Wanni salaata zakaatul fixrii booda yoonii fi kan kennamtu taate hoo? Hadiisa bareedaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal odeesse kana keessatti? Ibnu Abbaas irraa odeeffame radiyallahu anhuma, qaala farada Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam zakaatul fixrii. Rasuulli Rabbii zakaatul fixrii dirqama godhe. Isiin tun maaliif jennaan, xuhratu lissaa'imi. Isiin tun wanni isiin taateef qulqulleessituudha, qulqullina akka taatuufi. Maaliif? Namticha soomana qabu san soomana keessa jecha gartee kufaatirra, min allagwi, jecha kufaatirra, gocha kufaatirra, warrafasi, akkasumatti waan dubartii takka walqunnamtii saalatti si kakaasurraa si qulqulleessuudhaaf. Ramadaana keessa namni if dogoggoree, amin dogoggoree, if irraanfatee yoo fedhii saalatti kan ka'eef yaadateef qabu, wantoota akkasii kan imaan soomana sirraa irrisu akka irraa si qulqulleessuufi. Waman addaahaa je, amas waxuumatu lilmasaakiin, nyaata gartee akka nyaata taatuufi nama miskiinaatiif guyyaa iidaa saniif. Faman addaahaa, namni ishii tana baafate, qabla salaatin, qabla salaatiin, salaata iidaa duratti, fahiya zakaatu maqbuula. Isiin tun zakaa qeebalamtuudha, zakaa Rabbii biratti jaalatamtuudha, Rabbii biratti jaalatamtuudha. Namni salaata iidaa osoo hin salaanne ifirraa baase. Waman addaaha ba'da salaatiin, namni salaata iidaa booda ifirraa baase, fahiya sadaqatun min sadaqaatin. Isiin sun sadaqaadha, sadaqaawwan birarraa sii lakkaawamti malee zakaatul fixraa siif hin lakkaawamtu. Sunnaa jabduudha. Rasuulli dirqama nurratti haa godhu malee, isii sanaan yoo hin goone ati azaaban isheen ta'e jechuun hin jirtu. Insha Allah. Isii tana dirqama kafaluu qabdaanis hin jirtu. Yoo sirraa dabare garuu sunnaa jabduu mu'akkada Rasuulli dirqaminnatti nutti hime. Kanaafuu baafatuun akka malee barbaachisaadha. Namni qabeenya qabdan, waan nyaattan, waan dhuydan qabaattanii, tirfii qabdan, haqa miskiinaati isiin tuni. Miskiinni guyyaa san waan nyaatu dhabee olii fi gad akka hin naannoine hadiisa da'iifaa keessa akkasitti jira. Akka gartee isiin agnuuhum ani xawaafi fi hadha al-yawm, duroomsaadha jee. Naanna'uu irraa, namni miskiinaa guyyaa kana guutuu nyaata barbaada naanna'uu irraa isaan duroomsuudhaaf sadaqaa tana baafadhaadha isaan duroomsuudhaaf. Kanaafuu garuu hadiisni kun da'iifa haa ta'u. Maaliif? Ibnu Maciin illee laysa bithiqatin jee. Namtichi hadiisa kana odeesse Muhammad ibnu Amr al-Waaqii, nama gartee Muhammad ibnu Amr al-Waaqii nama ja'amutu odeesse, garuu nama akkan kijibaati jaan, huwa kadhaab jee gartee Imaamu Ahmad ibnu Hanbal. Saniif hadiisni kun da'iifa ta'e, garuu hadiisni ma'anaan isaa bareedaadha. Dhugumatti miskiinuma gargaaruu fi atillee if si qulqulleessuu fi, garuu hadiisni da'iifa haa ta'u malee, ugnuhum ani xawaafi fi hadha al-yawm hadiisa jedhu san, hadiisni da'iifa haa ta'u garuu ma'anaan isaa sahiha. Miskiina gargaaruu fi atilleen badii soomana keessa irraa argamte si qulqulleessuu fi soomanarraa waan fixrii ta'e irraa barattan. Baarakallahu fiikum. Sagantaan tun sagantaa 10ffaati. Haga sagantaa biraatti walitti deemnu, baarakallahu fiikum. Share godhaa. Wasalli allahumma ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. شهر رمضان يا شهر رمضان، شهر رمضان يا شهر رمضان، شهر. Waan ji'a soomana keessa nuuf.